Barsiisaan kan kee Phaawulos moo Yesuus? Kan komo Eh, Yesuus illee na barsiiseera kaa. ansaan siin Phaawulosis na jenna. barsiise. Barsiisa kan jedhame dhugumaan karaa Waaqayyo barsiifate barsiisaan kan kee kan Waaqayyoon si barsiisu karaa Waaqayyo si barsiisu Phaawulos moo Yesuus? Yesuusidha. Goobas. Asirratti Yesuus Kiristoos Waaqayyo tokko jedhee barsiisee ani ergamaadha jedhee barsiisee ni fudhatamoo ni gatta. Maaliif hin fudhadhu ree? Indee Goobas. nan fudhadha malee. Macaafa. Yesuus Kiristoos ergamaadha jedhime. Ergamaadhallee. Ergamaadhallee hin jedhin Yesuus Kiristoos ergamaadha jedhime. Qofa miti kaa. Hojii waaqayyummaa sirraa raawwata bara. Boqonnuma kana jedhi Yesuus Kiristoos ergamaadha jedhime. Ergamaas ta'ee gara biyya lafaa dhufeeraan jedhe. Kana siin hin jenne. Boqonnuma kana qofa jedhime. Maaf didda wangeela keeti. Yesuus Kiristoos Waaqayyo abbaan erga jedhe mee ergamaadha jedhi Yesuus ergamaadha jedhi. Wangeelli boqonnaan kun Yesuus ergamaadha jedhime. Waan tokko jira. Ergamaadha kan jedhu eessa jira meerra? Macaafa kee jiru. Macaafa irra sii kannu. Ergamaadha jedhee kan dhaabatu fuul istooppiin hin jiru kaa. Yes, sii kannu. Isan siif ibsuuf jedhan. Sii kannu naan hin ibsin. Sii kannu. Hear me once please. Sii kannu. Okay. Let's go to the Hebrew. Ibroota boqonnaa sadii lakkoofsa kanaadha. Okay. Yeah, let's go. We can go with. I like that. Galatoom inshallah. Ammoo hin didin wangeela kee fudhachuu. Ani quraana irraa kan naa dubbistee Muhammad ergamaadha. Mee jedhe yoo naan jette ergamaadhaan jedha. Muhammad ergamaa miti bakka jedhu yoo fiddes ergamaa mitiin siin jedha. Maaf akkana diddan? Wangeelatti amanaa ifichatti amanaa jedhe Yesuus maatti hin amantani? Amma rakkoo jirutu. Okay, go to Hebrew. Ishi, go. Hebrew chapter. Also sila waan wangeera jiru fudhatanii the Hebrew 3 verse 1 umar. Hebroota. Kanaafis yaa obboloota Waaqayyoof qulqulluu waamicha waaqarraa keessaa hirmaattanii Yesuusin ergamaaf hangafa lubootaa isa amantii keenya beeksifnu yaadadhaa jedha. Yaadadhaa. Eenyu ergamaa kan jedhe Yesuus ergamaadha moo ergamaa miti? Ergamaa fi ergamaa fi hangafa lubootaa. Ergamaadha jedhamu hin jedhu. Ergamaadha jedhamu hin jedhu. Ilaa Qaal baqaal. ilaamee maaloo karaa irra beektu? No the word. Ilaa rakkoon amma keenya maaloo beektu naaf sin gidduu. Abbu rakkoon jiru maal beektaa? Ergamaa fi tokko ergamaadha jennee dhiibna mitiidha yaadi koo. Additional workii qabala. Aan hin jenne. Jedhamoo amma akkana yoo jedhe abbeen doktooraa fi abbaa ilmaati. Abbaa maatiitii fi doktoora yoo jedhe waanni kun jecha kullachuu eenyu irratti rarra'a? Siimoo qaama biraatti irraa. Yesuus Kiristoos jedhee maqaa moggaas. Yesuus Kiristoos ergamaa fi eenyu hangafa lubootaan jedhu? Hangafa lubootaa. Yesuus okay, Yesuus qaal baqaal Yesuus ergamaadha moo ergama jedhamu hin jedhu? Tokko ergamaadha. Thank you. Yesuus ergamaadha jedhime. Ergamaadha jedhee bar. Goobas. Maal cingata? Okay, qaal baqaal jedhe Yesuus ergamaa ta'u Waaqayyoon tokkichi abbaa ta'u galle wangeelli kan kee qaal baqaal Yesuus Waaqayyo kan jedhu jira. Yesuus Waaqayyo kan jedhu. Ati Yesuus Waaqayyotti amantaa miti? Qaal baqaal akkumaan Yesuus ergamaadha jedhu sii kanne Yesuus ergamaadha jedhu sii kanne qaal baqaal Yesuus Waaqayyoodha kan jedhu naa kannuu dandeessaa? Amma carraan keeti. Akkana waan gama don't hit around the bush jedhan hit the nail on the top jetti faranjiin. Ertee? Let's you go Ephesians chapter 2 number 10. Ephesians jen. For the Waan sii jedhe na dhaggeeffadhu. Ani dubbiin dura sii fide dhaggeeffadhu. Dubbii wangeela kanarra dhiifaman wangeelin harkaa bu'ee sagaleen. Wangeela? Sitta deebi'u sirkatti. Wangeela kana keessa dubbii Waaqayyo abbaa jiraami ni amantaa? Waaqayyo abbaan kallattiin dubbatu. Eeyyeka. Ani ajjeesa ani naan jiraachi. Kunoo. Singarsaa qoy itti garagalchee maxxansa tokkoffaati singarsaa qoy. Laal. Dubbise kunoo. Jaafa qulqulluu 1997. Okay. Yeah. So, yeah.
akkanaan barreeffadhee se'umanii bara. Okay. Waan jedhu wangeela kanarra dubbii waaqayyo abbaan kallattiin dubbatee jira mika kumoofaa haree keessattis. Ayyee. Wangeela kanarra dubbii raajota gurguddaa fi xixiqqaa jiraami. Ayyee. Wangeela kanarra dubbii Iyesuus kallattiin dubbatee jiraami. Ayyee. Wangeela kanarra dubbii barattoota duuka buutoo Iyesuustu jiraami. Ayyee kaa. Hundumaa qaba wangeela kee waan dhibeen jiru. Walumaa galuuf wayiifiin deemuu deeman. Wangeela kanarra dubbii Phaawulos dubbatee jiraami. Hunda isaa jira iyyee. Wangeela kanarra dubbii kallattiidhaan Seexaanii Yesuus dubbatee jiraami. Seexanni maal godhe? Seexaanni kallattiidhaan Yesuus dubbate. Yesuus dubbiin Seexaanaa jirtu asirra. Yoo gartee ilma waaqayyoo taate dhugumaan gartee dhagaa kana buddeena geeddari jijjiiri jedheen himi dubbii Seexaanaa jirtu moo jirtu? Jirti. Waa dubbattee jirti Seexan. Xumura wangeela kanarra dubbiin harreen Bal'aam harreen dubbatte jirti moo jirtu? Jira maal hundi isaa jira. Goobas. Waan dhibeen jiru. Waan si gaafa dubbii kana hunda kan dursu dubbii eenyutu dursa ragaadhaaf qabatamaaf kan fudhatamu dura dubbii Phaawulos moo dubbii Seexaanaati moo dubbii harree Bal'aam moo dubbii Iyesuus moo dubbii waaqayyo abbaati. Yesuus Kiristoos kan dhugaa naa ba'u jira jedhe dhugaa ba'uun kan fudhatamu jedhe isa dhugaa naa ba'u jira jedhe dubbii hunda caalaa kan fudhatamu tokkoffara priority number 1 proviidhaaf which one? Waaqayyo abbaa. Thank you. Yesuus Kiristoos. Akkas. Hundumti isaa. Hayyee amma waan sirraa fudhu waaqayyo abbaan kun ilma koo isa jaallatamaadha isa waaqayyo jedheemi. Hayyee. Ragaa naa fiduu dandeessaa wangeelarraa Yesuus Kiristoos waaqa keessan jedhee waaqayyoon ka pooyintii godhe. Kan inni kaa'e. Waaqayyo abbaan ilmi kiyya kun waaqayyoodha kan jedhee gartee ragaa beef waaqayyoon abbaan. Yoo jiraatiin jiran yoo jiraanne hin jiru jedhi bira dabare kara biraatiin si dabarsan maas. Jira. Dubbiini fakkeenyaaf amma as a single person fakkeenyaaf mee waan tokko jira ittan deebi'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf dubbii isin fudhattanii dubbii Nabii Muhammad fudhatan fakkeenyaaf Nabii Muhammad kan inni fudhate kan isin fudhattan kan Quraanni jedhe hundumti isaa ragaa wajjiniin tokko moo tokko miti. Dubbiin Allahaatii fi dubbiin Nabii Muhammad adda. Eshi. Kanaaf waan siin jedhe amma bara itti Quraana itti dheeyta kana booda guffinne deeqaa lama booda gartee gara Quraana dhuftee na gaafata carraasiif hin ganna. Waaqayyoon Yesuusiif wangeela Yohaannis 18:14 irratti illee gartee wangeela gartee 5:30 fi irratti illee 2 irratti illee so Yesuus Kiristoos dhugaa bahuun kan fudhatamuu jedhe. Gartee isa dhugaa kan naa bahu jira jedhe innis abbaa dhugaa baaf waan jedhe bakka gartee wangeela kana keessatti kakuu moofaa keessatti haarawa keessatti waaqayyo abbaan ilmi kan koo kun Iyesuus waaqayyoodha waaqa keessanii kan jedhe jira hin jiru yoo ta'e bira dabaran ni jira yoo ta'e ragaan sirraa fadha. Yesuus Kiristoos waaqayyummaa isaatiif kan dubbate iddoo baay'eetti jira. Dura abbaan si gaafadhe qoy itti dhayna. Itti dhayna. Ta abbaan Yesuusiif ragaa bee ati waaqayyoodha jedhee ni jira. Waaqayyoon ofii wangeela kana keessatti ani waaqayyoodha ana malee ani kan jedhu kakuu moofaa keessa kumaatama miti. Okay. Waaqayyo abbaan Yesuusiin ati waaqayyoodha jedhee bakka inni pooyintii itti godhe itti akeeke jira. Jira Efesoon boqonnaa 2:10 deema. Yaa goobasi Efesoon Phaawulos waan Phaawulos si gaafachuutu jiru waan waaqayyoon abbaan dubbate kallattiidhaan direct speech. Sanin si gaafate Phaawulos maxarrashaa irratti dhayina bar. Maxarrashaa argana itti dhayina. Yesuus duran dursin Phaawulos waaqayyo abbaan afaan Oromootii miti yaa goobasi sirran beeku narran beeku. Waaqayyo abbaan Yesuus inni kun ilma koo jaallatamaadha jedhee miti. Tokkitti ilma isaa akkasitti gartee biyya lafaatitti arge isa jaaladha eenyu dabarsee biyya lafaatiif kana waaqayyoon dubbatee Yesuus waaqa kan jedhee dubbate jira ilmi kiyya waaqa keessani kan jedhe jira. Macaafa qulqulluu keessa sirriitti jira maarree. Naa kanni. Eshi macaafa qulqulluu
Wangeela Yohaannis. Hayyee. Wangeela Yohaannis. Wangeela Yohaannis. Boqonnaa tokko lakkoofsa tokkooti. Hanga Goobazi. 13 Tokkoon 13tti maal ta'e? nan dubbisaa. Maal naa dubbisiin jedhe abboo bakkuma takka caaffatuma takka bakka sagaleen jalqabaan bakkuma Waaqayyo abbaan dubbate Yesuus Kiristoos Waaqa keessani ilmi kan koo Waaqa keessani Yesuus ilma Waaqayyootimi. Abbaan ilmaaf ragaa ni ba'amu hin ba'u. Hin ba'a maaliif hin ba'u? Dubbii abbaan itti kanne malee hin dubbata Yesuus. Eshi an akkasinii galutti dheeti. Akkanaa galu annaa galee anaan si gaafachuu jira bara. Tokkoon gashanitti dubbisaa. Waan gaafiin si gaafadhe Waaqayyo abbaan Yesuus Waaqayyoodha jedhee dubbate jira. Maaliif hin jirure? Naa kan kallatti afaan Oromoo maa dheeressa akkana sekendi takka fixe kan boqonnaa kana dubbisinaan jedhi naan dubbisa. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokkooti hanga shaniitti dubbisa keedha. Sagalichi jalqabaa waan hundumaa dura ture. Eenyu jechuudha sagalichi jalqaba waan hunda dura ture. Sagaleen jalqaba ture kun Waaqayyoodha. Eenyu jechuudhaan siin jedhe. Kan dubbachaa jiru. Jecha gartee ispiikiin eenyu qaal baqaal. Yohaannistu dubbataa jira hafuuraan guutame. Hafuuraan guutame eenyu dubbii kana dubbachuu jira. Waaqayyo dubbachiise achitti. Waa'ee